Guys, akkam jirtu microeconomics 1 chapter 6 pure monopoly kan jedhu wajjallaala. Egaa chapter 5 perfect competitive market wajjallaalleerra. Akkasumallee koorsii microeconomics 1 chapter 1 amma 5 jiran hundisaayyuu chaayinaalii kanarra jira. Warri isa sun ilaalle dhaqxaniinsa dursitanii ilaaluu dandeessu. Kun microeconomics 1 chapter 6 pure monopoly dha. Egaa itti afuufnu warri chaanaalii kanaaf haaraa taatan sabiskiraayib gochuun dagatiin, akkasumallee laayik gochuudhaan akka hiriyoota keessan bira ga'u godha. Akkasumallee sheer gochuun dagatiin wajjiniin haa ilaallu. What is pure monopoly? A pure monopoly exists when a single firm is the sole producer of a product for which there are no close substitutes. Egaa pure monopoly kan jedhamu firmii tokko qofatuun produktii yookiin immoo sarvisii wayii dhiyeessaa jechuudha. Firmii suniin kan dorgamu firmiin biraa hin jiru jechuudha. Yookiin immoo kaampaanii tokko qofatu produktii wayii yookiin immoo sarvisii wayii dhiyeessa. Kaampaaniin biraa kan isa dorgamu hin jiru jechuudha. Fakkeenyaaf eelpaa yoo ilaallee Itoophiyaa keessatti tajaajila elektirikii kan uummataaf dhiyeessu dhaabbata eelpaa qofadha. Dhaabbata tokkicha sun qofadha. Dhaabbanni biraa kan eelpaadhaan wal dorgamu kan uummataaf tajaajila elektirikii dhiyeessu hin jiru jechuudha. Kanaafuu pure monopolii dha jechuudha ilbaan. Monopoly is a market structure in which there is a single seller of goods and services which has no close substitute in the market. Egaa single seller dha jechuudha monopoliin. Sarvisii suniif close substitute kan ta'e, sarvisii suniin kan wal fakkaatu dhaabbanni biraa kan sarvisii sun dhiyeessu hin jiru jechuudha. A monopoly is a market that has only one seller but many buyers. Marketiin tokko monopoly dha kan jedhamu yookiin pure monopoly dha kan jedhamu one seller fi many buyer jira jechuudha. Kan gurguru yookiin kan produktii yookiin sarvisii tokko dhiyeessu dhaabbata tokko qofadha. Kan bitu garuu baay'ee dha jechuudha. A monopsony is the opposite of monopoly. A market with many sellers but only one buyer. Monopsonyin garuu faallaa monopoliiti jechuudha. Akka monopsoniitti immoo many sellerin dha one buyer jira. Kan bitu tokkodha, kan gurguru immoo baay'eedha jechuudha akka monopsoniitti. Chaapter 6 keessatti amma kan nuti wajjin ilaallu garuu monopoliidha jechuudha. Monopolii jechuun one seller and many buyer kan ta'e jechuudha. In a monopolized market structure, the industry is a single firm industry. Single firm industry dha waan ta'eef monopolii maarketii keessatti firmiin tokkicha sun mataasaatu industry dha ta'a jechuudha. Kun maal jechuudha? Fakkeenyaaf chaapter 5 keessatti akka ilaalletti perfect competitive marketiin firmii baay'eetu firmii produktii wal fakkaataa dhiyeessan baay'eetu walitti dhufe industirii ta'a. Firmoota baay'eetu walitti dhufe industirii uumaa jechuudha. Monopolii keessatti garuu firmii tokkicha qofa jira waan ta'eef firmii tokkicha sun tun qofuma isaa industirii dha jechuudha. Example, local telephone company, hydroelectric company and Ethiopian Airlines. Fakkeenyaaf kan as keessatti garuu local telephone company kun Itoophiyaa keessatti amma monopoliin jedhamu because Itiyootelekoomiin qobaasa amma fakkeenya amma bara darbee baatti Itiyootelekoom qobaasaati kan tajaajila bilbilaa yookiin tajaajila telefoonaa kennaa ture. Amma garuu Safaariikoom dhufeera anisa dorgomu jira waan ta'eef egzaampiliin kun as keessa galuun qabu jechuudha. Dhowwan godhanne kun telefoon kaampaanii kan isa dorgomu jira. Safaariikoomis jira, Itiyootelekoomis jira. Kanaafuu puur monopoliin jedhamu. Hayidroelektirik kaampaaniin jedhu kun garuu egzaampilii sirriidha. Itoophiyaa keessatti eelpaa qofaa dhaabbata tokkicha qofatu tajaajila elektirikii kennaara. Dhaabbanni tajaajila elektirikii kennu kan biraa kan isa dorgomu hin jiru. Kanaafuu hayidroelektirik kaampaaniin Itoophiyaa keessa fakkeenyaaf puur monopoliidha jechuudha. Kan biraa Itoophiyaan Airlines. Itoophiyaan Airlines qobaasaati tajaajila geejjiba qilleensarraa kan kennaaru Itoophiyaa keessatti qobaasaati. Fakkeenyaaf namni tokko as Finfinnee irraa ka'ee hawaasaa deemu yoo barbaade, pileeniidhaan yoo deemu barbaade dirqama tajaajila Itoophiyaan Airlines fayyadamaa jechuudha. Itoophiyaan Airlines'dhaan ala dhaabbanni Airlines kan biraa Itoophiyaa keessa hin jiru. Kan Itoophiyaan Airlines'dhaan dorgomaa jiru Itoophiyaa keessa dhaabbanni Airlines waan hin jirreef Itoophiyaan Airlines monopoliidha jechuudha. Monopolistik firmiidha jechuudha biyya kana keessatti. Kanaafuu hayidroelektirik kaampaaniin Itoophiyaa Airlines dhaabbileen akkasii dhaabbilee kan isaaniin dorgoman hin qabne qobaadhuma isaanii biyya tokko keessatti opereet godhan pure monopolii jedhamu jechuudha. Taasisuudhaan kaarakteristikii isaanii ilaalu amala akkamii qabu.
ፊርሚን ቶክ ፒውር ሞኖፖሊ ደግሞ በአመለካ መከሚ ቀበ ከንጀሩ ላላ እነ ጀልቀባ ሲንግል ሰፕላሪ ዮኪን ሞ ሲንግል ሴለሪ ዳችሁ ቆባሳ የሰራ በንብራ ከነሰሩር ከሙንጅሮ አንተ ሲንግል ሰፕላሪ ደማችሁ ዘ ፊርሚን ደ ኢንዱስትሪ አር ሲኔኒሚስ አስከሰት ፊርሚን ወተኩጨ ሱማታዛ ቶ ኢንዱስትሪ ዳችሁ እንዲላ መፋ ኖ ክሎዝ ሰብስቲቲዩት ኖ ክሎዝ ሰብስቲቲዩቹን ፕሮዳክቲ ኢሳን ወልፈካቱ ኦኪኒሞ ሰርቪዚ አንሰሱኒቲ ወልፈካቱ ወይ ክሎዝ ሰብስቲቲዩት ካንተይ ካንኔሱ ካምብራንጅሩ ፊርሚን ብራንጅሮቹ ዘ ፕሮዳክት ኢዝ ዩኒክ ኤንድ አንላይክ ኤኒ አዘርስ እንሰደፋን ሞኖፖሊስቲክ ፊርሚ ኢዝ ፕራይስ ሜከር ፕራይስ ሜከር ምን ዘ ፊርሚ ሃዝ ኮንሲደረብል ኮንትሮል ኦቨር ፕራይስ ሲንስ ኢት ኮንትሮልስ ዘ ቶታል ኳንቲቲ ሰፕላይድ monopolistic firmin tokko of masa gati product isa yokin mo gati service isa murteessu danda hammanattan gurgurade isa murteessu danda chu fakkenya perfect competitive kesatti firmin price taker idamale price maker imiti enira price taker idachun price gaba murteessen gurguramale firmin perfect competitive tokko of isa gati isa murteessu dando gati tin service yokin product isunnesu murteessu dando as kesatti garu pure monopoly kesatti garu firmin ofisa gati amamiti nakadesu murteessu danda chuda kanafu price maker ida inner papam barrier queue entry janjer nin monopoly new competitors can not freely enter into the market due to some barriers which can be economical technical legal or other type of barriers barrier to entry to jrachura pure monopoly kesa firmin tokko akkuma argetti seeni durgamuun dando yookiin immoo akkuma argetti firmi existing firmi kanaan dura pure monopoly ta'e biyya tokko keessatti operate gochaa jiru tokko firmi haaraa wayii akkuma arge seeni isaan durgamuun dando baariyeer jechuun firmi haaraan tokko akka isaan hin dorgomne akka hin uumamne kan dhawu ulaagaaleen isan dabarsine ciccimaatu jira jechuudha baariyeer tu entry jechuun fakkeenyaaf ikoonoomikaal ta'uu danda'a teekinikaal ta'uu danda'a leegaal ta'uu danda'a yookiin azar taayip baariyeer ta'uu danda'a. Source or cause of monopoly power barriers to entry are factors that prohibit firms from entering an industry. Firmin way gar industry ta yet takkan senne. Industry ta yet senne ko jinjal kamne kantaw ula gale gurgudan firmi sunnawo maljara mwenera barriers to entry dachu. Kanabu cause in yokin immo source monopoly power barriers to entry kanada chu. Ula gale kanada. Ula gale kanatu ni firmi haaraan akkan uumamne dhoowwetaniin firmiin nam tokkichi monopolii ta'e akkatti bu'uuf gargaaraa jechuudha. Baareersi tuwintirii warra jedhaman warra jahan as keessa jiran kanadha fakka fakkeenyaatti in tokkoffaan ikoonoomis of iskeel jedha. The long run average cost may fall. It creates natural monopoly. Ikoonoomis of iskeel jechuun existing firmiin tokko monopolii firmiin biyya tokko keessa dura jiru amma ta'e erga hojii eegalee erga prodaaktii yookiin sarviisii sun dhiyeessuu jalqabeen booda long run average costinsa gadiwa long run average costinsa volta acho kanafu average costinsa garisa buera wante tajajela sun hokin immo producti sun ummata gati madala wate ni yesudanda firmi haran deru akharat seni sun durgamuda average costinsa gadibu amiti costi gudda sagafata gabat senu dafechu de firmi haran seni firmi zadurat indurgamuda gati gudda sagafata wante high average cost kabachu firmi haran senu existing firming garu long run average cost in sab folta erokin mo low long run average cost kab average cost in sagadi ana rawan tem kan existing firmi gati madala wada wan yesupi firmi haran umame firmi drasun indurgamun itulfata achu kun economy of scale jara sababa economy of scale kanatin sababa namasin injere kanan monopoly power in okini monopolistic firmin hundaw natural monopoly edama in lama pan legal barriers to entry kunimmo copyright patent right government franchise in the licensing war kun legal sababa copyright sababa patent right sababa to kanatti firmin hundaw mo legal monopoly ta chura kanabu legal barriers in kunisi firmin tokko akka monopolistic power argatu warra gargaaranidha egaa legal barrier kana peji tan urratis kallallu ta tokko tokkoni inni sadaffaan ownership or control of essential resources or raw materials firmin tokkichi qobaadhu masa resources jiru raw materials yookiin input isa barbaachisu qobaasa
to'atee jira yoo ta'e fiilmiin biraa inputii sun argachuu hin danda'u yoo ta'e roo maateriyaalii sun fiilmiin biraa argachuu hin danda'u yoo ta'e fiilmiin tokkichumti sun qofti akka monopolii ta'u isa gargaaraa jechuudha. Inni arraffaan immoo exclusive knowledge of production process. Fiilmiin tokkichi qofti haala ittiin production sun dhiyaatu dandeettii isaa fiilmii tokkicha qofatu qaba yoo ta'e fiilmiin biraa dandeettii akkasumas production process sun irratti knowledge qabu yoo ta'e fiilmiin biraa. Fiilmiin tokkichi jalqabaa sun qabta akka monopolii ta'uu isa gargaaraa jechuudha. Inni shanaffaan pricing policies of existing firms. Ani itti aanu mergers, takeovers and acquisitions jedhu kun immoo fakkeenyaaf fiilmiin lama sadii walitti dhufee walitti dabalamee baajata isaa walitti dabalatee fiilmii guddaa isa tokkicha hundeessuu danda'a. Yeroo akka kana ta'u fiilmiin biraa akkasaan dorgomne taasisa waan ta'eef dandeettii monopolii ta'uu ittiin argata jechuudha. Natural monopoly exists when the technology for producing a good or service enables one firm to meet the entire market demand at a lower price than two or more firms could. Egaa natural monopoly jechuun sababa economies of scale itti uumama jenneerra. Egaa natural monopoly jechuun firmiin tokkichi long run average costiin isaa yeroo gadi saabbootti firmiin biraa seenee isa dorgomuu dadhabaa. Sababa kanatti kan uumamu ikoonoomii soobiskeelii jedhama. Ikoonoomii soobiskeelii jechuudha. Sababa ikoonoomii soobiskeelii kanatti monopolii firmiin uumamu naachuraal monopolii jedhama jechuudha. Maala firmiin uuma tokkotu naachuraal monopolii ta'e jechuudha. Firmiin uuma tokkotuuni dimaandii maarkettii sunii ofuma isaa miit gochuu danda'a. Hamma gabaan biyya sunii hamma uummanni biyya sunii barbaadu qofuma isaa dhiyeessaa jechuudha. Tajaajila jiru qofuma isaa dhiyeessuu danda'a. Isayyuu looyer piraayisiidhaan dhiyeessuu danda'a yoo ta'e. Firmiin biraatti hin seenu jechuudha. Kun maal jedhama? Naachuraal monopolii. Akkuma kanatti sababa long run average costiin gadi bu'etti kana jechuun sababa economies of scale'itti monopoliin uumamu naachuraal monopolii jedhama jechuudha. Kunooti economies of scale jechuun akkuma amma ilaalledha. If as a firm expands average total cost falls then economies of scale exists. Egaa average total cost yeroo gadi bu'an firmi tokko ikoonoomii soobiskeelii uumamaa jechuudha. Kana jechuun tootaal koostiin isaa gadi bu'ee jechuun piraayisii gadi aanaa ta'een piraayisii madaalawaa ta'een tajaajila sun uummataaf dhiyeessaa jechuudha. Where a firm achieves a low average total cost given market demand natural monopoly created. Sababa ikoonoomii soobiskeelii kanaatiin sababa low average total cost kanaatiin monopoliin uumamu natural monopoly dha jechuudha. Natural monopoly exists because ikoonoomii soobiskeeliin large in the because economies of scale are large in the firm can achieve minimum efficient scale. New firms face very large startup costs which result in high average total cost. Kanaafu firmi haaraan tokko seenee firmi isa duraatiin dorgomuudhaaf very large startup cost costi guddaa isa gaafata. Kanaafu seenee isa duraatiin dorgomuu hin danda'u jechuudha. The large firm decrease price to abolish new entrants. Kanaafuu firmii inni monopolii ta'e inni duraanuu hundaa'ee jiru maal godhaa? Piraayisii gadaanaadhaan uummataaf dhiyeessetiniini firmii inni haaraan uumamu akka abboolii godhu akka gabaa keessaa bahu godhaa jechuudha. Firmii inni duraan monopoliidhaan itti fufuudhaaf qobaa isaa itti fufuudhaaf gatii gadaanaadhaan sarviisii sun yookiin piroodaaktii sun uummataaf dhiyeessa. Firmii haaraan immoo dhufee gatii gadaanaa akkasumaan dhiyeessuu waan hin dandeenyeef dirqama gabaa keessaa bahaa fi akka monopolii ta'uu isa gargaaraa jechuudha. Sababoota baareerii jiru keessan biraa legal monopolii dha. Legal monopoly is a market in which competition in the interior restricted by granting of public franchise, government licensing, patent or copyright. Egaa inni duraa natural monopolii dha. Inni kun immoo legal monopolii sababoota kanatti sababa government licensing ta'uu danda'a sababa copyright yookiin patent rightiitti kan uumamu dha jechuudha. Legal monopoliin immoo fakkeenyaaf patent right is exclusive right of an inventor to use or to allow another to use his or his own invention. Fakkeenyaaf qaamni waan tokko kalaqee waan tokko uume biyya tokko keessatti exclusive right qaba jechuudha. Mirga adda ta'e kalaqa sun irratti qaba. Abboomti arge nama sun irraa arge kalaqa akka suni qabatee gabaatti dhiyeessuu hin danda'u. Seerri isa dhowwaa jechuudha. Maala kalaqa nama tokkooti waan ta'eef. So kalaqa dhuunfaa isaa sun irratti monopoly power qabaachuu danda'a jechuudha. Qaamni kalaqa dhuunfaa isaa kalaqa. Patent rights are granted by government to a firm to produce commodity of specified quality in the character or to use a specified technique of production. Kanaafu mootummaan illee hin deeggaraa jechuudha. Firmiin tokko kaampaaniin tokko kalaqa adda ta'e mataa isaa qabatee yoo dhufe
kopii isa sunii kan ta'e kalaqa isa sunii wal fakkaatu wayii firmiin haaraa wayii nan hunda itti hanfu bayoodha mootummaa hin eeyyamuufi jechuudha maalla exkluusii biraatii qaba firmii haaraan tokko waggoota amma ta'e waggoota murtaa'e wayiitiif so inni kun paatent raayitii jedhama jechuudha. Copyrightiin immoo exclusive right granted to the author or composer of a literacy, musical, dramatic or artistic work. Inni kun immoo wantoota akka literacy, muuziqaa irratti, diraamaa yookiin wantoota walumaa galatti artistic ta'e irratti kan bahudha jechuudha. Seera kunis immoo mootummaadhaan kan deeggaramudha. Fakkeenyaaf namni tokko kaampaaniin tokko muuziqaa wayii yoo raabse CD-dhaan fakkeenyaaf yoo raabse CD sun koppii godhee kaampaaniin kan biraa kan dhiyeessan hin dhowwama jechuudha maalla seera koppiraayitiiti. Inni kan bilaa paabliik firaanchaayizadha. Inni kunis immoo mootummaadhumaan kan deeggaramu jechuudha. Fiilmii inni tokko kan qabatee dhufeeru fiilmii inni kan biraa koppii godhee bifa suniin akka dhiyeessan kan taasisudha jechuudha. Inni kunis paabliik firaanchaayizan exclusive right granted to film to supply a good or service. Inni kan biraa immoo government licensing controls entry into particular occupation professions and industries. Egaa firmiin tokko hundaa'uudhaaf kaampaaniin tokko hundaa'uudhaaf jalqaba government irraa mootummaa irraa laayisensii argachuu qaba. Egaa niigdii fi qaadii wantoota garaagaraa jira. So kunis immoo mootummaan kaampaaniin tokkoof kenna isa tokko immoo dhoowwachuu danda'a jechuudha seera isaa irratti hundaa'uudhaan kaampaanii tokko qofaaf. Eeyyama prodaaktii tokko kenne eeyyama isa sunii wal fakkaatu warra kaaniif hin kenne yoo ta'e inni tokkicha akka monopolii ta'uu isa gargaara jechuudha. Inni ittaan immoo sole ownership or essential resource in the or exclusive knowledge of technical production. Sole ownership jechuun resoorsii jiru yookiin immoo inputii firmii tokko qofatu to'atee jira yoo ta'e raw material firmii tokko qofatu access gochuu danda'a yoo ta'e warri kaan hin argata waan ta'eef monopolii akka ta'uu isa gargaara. Exclusive knowledge immoo fiilmii tokko qofatu qaba yoo ta'e dandeettii prodaakshinii tokko dhaabbata tokko qofatu qaba yoo ta'e dhaabbileen biraa dandeettii akka sunii hin qaban waan sun produce gochuudhaaf yoo ta'e kaampaaniin inni tokkichi mataa isaatti akka monopolii ta'uu isa gargaara jechuudha. Monopolii demand revenue and cost qarbee ilaallu. In a perfect competition a firm faces a perfectly elastic demand since it is a price taker. The market supply and the demand curve determine price. Which determines the firm's demand curve. Ka perfect competition keessatti firmiin perfectly elastic demand curve qabanira. Horizontal demand curve dha perfectly elastic demand curve. So market supply and demand curve determines price. Price firmi kan murteessu supply and demand curve kan marketiiti. Yeroo perfect competitive jechuudha. As poor monopoly keessatti garuu firmis demand curves se market demand curve. Demand curve kanuma firmii kan marketii ta'a jechuudha. Maalla firmiin tokkicha sun tokko baasa marketii dha waan ta'eef. So the poor monopoly is the industry. Therefore the demand curve is downward sloping. Yeroo perfect competitive demand curve is horizontal line dha jenneerra as poor monopoly keessatti garuu downward sloping demand curve qabaata jechuudha. Pure monopoly. Kana lama wal bukkeetti ilaallu inni jalqabaa kun poor monopolii dha. Demand curve horizontal line kana dha kun. As keessatti quantity output dabaluullee quantity tokkos lamas sadis tokko quantity dabalas dhiisas pricing garuu achuma jiran jijjiiramu jechuudha. Inni kun pure monopolii garuu yoo quantity of output dabale quantity production firmii suni amma dabalu. Piraasiin asiin gadi irrachaa deema maala daawunwaard slooping diimaandi karbiidha. Diimaandi karbiinsa kunuun asiin gadi daawunwaard slooping'idha. Kanaafuu piroodaakshiniin firmii suni ammoo baay'atu kuwaantitii baay'ee piroodiyuus godhe yeroo ta'e gatii immoo gadi aanaadhaan dhiyeessaa jechuudha asiin gadi deema waanta. Yoo barbaade immoo xinneessee piroodiyuus gochuudhaan yeroo xinneessee saba naannoo kanatti fakkeenyaaf yoo piroodiyuus godhe piraasiinsaa immoo guddaa ta'a jechuudha. Kanaafuu amma outputiinsaa quantity of outputiin dabalu piraasiin immoo gadi bu'aa deemaa jechuudha. Walumaa galatti downward sloping diimaanni karbii qabaataa jechuudha. Kan pure monopolii kan perfect competitive garuu horizontaliidha. Diimaanni karbiinsaa piraasiin hin jijjiiramu jechuudha. Pure monopolii keessatti garuu piraasiin kunuun bifa kanaan jijjiiramaa deemaa jechuudha. Downward sloping waan ta'eef.
total revenue is total sales received from selling specified amount. Total revenue jechuun egaa walumaa galatti productii yookiin servisii sun dhiyeessuudhaan gurguruudhaan galii argamedha jechuudha. Price times quantity dha. Total revenue equal to P price times Q quantity. Bifa graafiitii yoo ilaalle total revenue kana fakkaata. JP kana qaba. Ammuma quantity of output in Kenya dabalu total revenue dabalaa deeme achi maximum irra ga'ee ka'e gad deebi'a jechuudha. Total revenue maximum when is slope marginal revenue equal to 0. Egaa sloopiin total revenue marginal revenue jedhama. Bakkatti total revenue maximum ta'e kun pointiin kun pointii irratti total revenue maximum ta'e kun irratti marginal revenue immoo 0 dha jechuudha iddoo kanatti. Because sloopiin total revenue marginal revenue waan ta'eef. Average revenue immoo total revenue over quantity of output dha. Total revenue over Q. Total revenue jechuun immoo price times quantity waan ta'eef over Q yeroon Q'n Q'n badhiitti average revenue keenya walqixa price jechuudha. Thus for pure monopoly price equal to average revenue. Price'in average revenue faana walqixa jechuudha. Ittaan sana ilaalla akka perfect competitive sun garuu price'in marginal revenue faana garuu walqixa miti. So pure monopoly keessatti price'in average revenue faana walqixadha. But price is greater than marginal revenue. Price'in marginal revenue irra garuu ni caala. Marginal revenue equal to change of total revenue over quantity of output dha. Egaa ammuma quantity of output keenya keessatti output quantity tokko yeroo dabalu revenue no meeqaan dabala kan jedhudha jechuudha. Marginal revenue so change of total revenue over change of quantity of output. Kanaafuu derivative of total revenue dha jechuudha. Yookiin slope of total revenue dha marginal revenue. So marginal revenue equal to derivative of total revenue with respect to quantity of output dha. So first derivative total revenue with respect to output to marginal revenue dhufa jechuudha. Marginal revenue is less than price. So price is greater than marginal revenue. Walumaa galatti akkuma dura jedhe pure monopoly keessatti price walqixa average revenue dha. But price is greater than marginal revenue dha. As keessatti hariiroo dhimmaandi qarbii average revenue marginal revenue hunda total revenue alaallu. Downward sloping inni gubbaarra jiru kun demand curve dha. Demand curve'n kunooti. Inni gadii kun immoo marginal revenue dha. Kun marginal revenue dha. Inni gubbaa immoo demand curve dha jechuudha. Kanaafu sababa kanaan price'n marginal revenue irra hin caala kan jenne. So bakkatti total revenue asiin maximum irra ga'e kanatti inni graafiin jalaatu wantoota revenue waan ta'eef bakka total revenue maximum ta'e kanatti marginal revenue immoo 0 ta'a. So pointii kanarratti marginal revenue immoo 0 dha kunu. Marginal revenue asiin akkas gadi dhufeetti kunu iddoo kanatti marginal revenue 0 irra bu'aa jechuudha. Bakkatti total revenue kun maximum ta'utti marginal revenue immoo 0 dha jechuudha. Asii demand curve'n kun hamma pointii marginal revenue 0 ta'u kana bira ga'utti kun pointii kanarratti jechuudha. Walumaa galatti bakka total revenue maximum marginal revenue 0 pointii qixxee kanarratti kanaa gadirratti price elasticity'nsaa leezaawwaanidha. Pointii kanaa ol gara gubbaatti immoo price elasticity of demand is greater than 1 dha. Egaa price elasticity of demand jechuun price'n yeroo jijjiiramu demand'n hammam hin jijjiirama kan jedhudha. Akkasumas price elasticity is greater than 1 jechuun price'n tokko yoo jijjiirame demand'n immoo more than 1 dha. Tokko waliin jijjiirama jechuudha. Elastikiidha jechuudha iddoo kanarratti. Kanaa gaditti garuu price elasticity of demand less than 1 jechuun less elastikiidha jechuudha. Amma price'n ittiin jijjiiramee gadiinidha demand'n kan jijjiiramu. Price'n yommuu tokko yoo daballe demand'n garuu baay'uman jijjiiramu jechuudha. Amma sun price elasticity is less than 1 jechuudha. Pointii kana iddoo kanarratti garuu
ፕራዝለስ ሲቲ ኳል ተዋን ይል አሰ አስ ኤግዛምፕል ግራቪ ቴብሊ ካናል አሉ ፕራሲ ጃ ሻን አፎርስ አዲ ለማተቆራ ዶላር ጃ ዶላር ሻን አፎርስ አዲ ለማተቆ ኳንቲቲ ኦፍ አውትፑቲን 0 ዳማሽኒ ተዚንገሪ ደባላ ዴማ ነ የሮ ኳንቲቲ ኦፍ አውትፑቲን ከኛ ተቆ ቶታል ሪቪኑን ሻኒ የሮ አውትፑቲ ለማ ፕሮዲዩስ ጎዶቲ ቶታል ሪቪኑን ሰዲቲ የሮ ሰዲ ቶታል ሪቪኑን ሰገሊ የሮ ሻን ፕሮዲዩስ ጎዶቲ ቶታል ሪቪኑን ሻኒ አብሬጅ ሪቪኑ እቹን ሞ ቶታል ሪቪኑ ኦቨር ኪው ይደ ካናቡ ሻኒ ሮን ተቆ ሻን ሰደትሩ ለማ አፉር ሳገለሩን ዘዲ ሰዲ ሰደትሩ አፉሪ ለማ ሻኒሩን ሻኒ ተቆ ኮን አቨሬጅ ሪቪው ነው ማርጂናል ሪቪው ነው እቹንም ቼንጅ ኦፍ ቶታል ሪቪው ነው ኦቨር ኳንቲ ኦፍ አውትፑት ይላ ካናቡ ቼንጅ ኦፍ ቶታል ሪቪው ነው እቹን ፈቅኝ ተቆ ፈራቲ ሻኒ ሪዙ 0 ሂሩ ቼንጅ ኦፍ ኳንቲ ኦፍ አውትፑት እቹን ሞ ተቆ ሪዙ 0 ሻኒ ሪዙ 0 ሻን ሂሩ ተቆ ሪሱ 0 ተቆ ሻኒ ሩን ተቆ ሻኑ ፋቹ ኢኒ ለማፋንሞ ቶታል ሪቪኑን ከኛ ሰደት ለማፈረ ሰደት ሪሹ ሻኒ ቢኮዝ ቼንጅ ኦፍ ቶታል ሪቪኑ ራንቴ ሰደት ሪሱን ሻኒ ሰዲ ሂሩ ቼንጅ ኦፍ ኪቪኑ ለማረዙን ተቆ ተቆ ካናፉ ሰዲ ሂሩ ተቆ ይሮኑ ሰዲ ዶፋቹ ዶፋማ ካና ሰደፋረተሞ ሰጋለ ሪሱ ሰደቲ ተቆ ተቆ ካና ሂሩ ሳደረዙላማ ስቶኮ ተቆሩን ተቆ ተቆ ደባ ቢማካናን አይሳ አርባባራ ሮገኙ ሳዴ ተሪሱን ሳገሊ ኔጌቲቪ ተቆ ሂሩ አፈረሮዛዲ አፈረሪሱን ሳዲ ሞቶኮ ካናቦ ኔጌቲቭ ተቆ ሂሩ ተቆ ኔጌቲቭ ተቆ ደባ ማርጂናል ሪቪኑ ዶ ካናቲ ኔጌቲቭ ተቆ ታንሴሞ ኔጌቲቭ ሳዲ ታያቹ cost curve is under monopoly in the short run cost conditions faced by a monopoly firm for all practical purposes identical to those faced by a firm under perfect competition cost condition is an perfectly competitive market even wal pakata chud because average costing as marginal costing as u shape di kaba kan pure monopoly chud the monopolist is a price maker or searcher ega monopolistic firm imperasi of imurteza genera a pure monopolistic can influence market supply through it is output decision subsequently it can also influence the product price market supplies product prices influence gochudanda pure monopoly garagrum man sakasini galu kan barbaru perfect competitive ni gati of imurteza genera garu at equilibrium quantity of output is amortized churanda hamam yom produce gode equilibrium irratte hamam produce gochu kapan maximum profit ergachura hamam produce gochu kapa kanjeru quantity of output is amortized fat mal perfect competitive inechu as monopolistic firming garu quantity of output is amortized prices amortized churanda achu so by increasing market supply can decrease price pure monopoly kesatte monopolistic firming ni market supply yo double sirit production is yo double quantity of output is sirit yo double price decrease godachu price na decrease mala supply yo bayatu dirkan price in ratante yo kini by decreasing market supply quantity of output is production is resuran kanachu supply resuran mo aka price in double gochu randachu yo gati widdit gati menyate tugurgu barbadote supply is resata yo mo gati ma irise gurguru barbaro demo supply za dabalachu kanafu monopolistic firmini quantity of output amma supply sa samurtesa price sa samurtesa chu monopoly price setting strategies a monopolist faces a trade-off between price and the quantity sold there are two price setting possibilities monopolistic firmin tokko halati price murtesu gosalamatu jira tokko single price yoge uniform price ira ene la mafa price discrimination single price chun a single price monopoly is a firm that must sell each unit of its output for the same price to all its customers single price ira tanan customers amunda tu gati wal fakata ta yeng gurgurachu kun single price ira product is gati wal fakata ta yeng gurgurote single price ira price discrimination ingaru
Proraktiin wal fakkaataa ta'e nama garaagaraatti yookiin immoo gabaa garaagaraa irratti gatii wal caaluun gurgura. Fakkeenyaaf, a price discriminating monopolies affirms that is able to sell different units of goods or services for different prices. Kun proraktiin wal fakkaataa ta'e nama tokkotti gatii biraatiin nama tokkotti gatii kan biraatiin gurguraa jechuudha. Fakkeenyaaf, dhaabbanni sarvizii konkolaataa kennu tokko barattootaaf gatii gadi buuseeraa jechuu danda'a. Koostiinsa wal fakkaataadha. Piyaassaarraa kaasee Meeksikoo geessuudhaaf hojjettoota mootummaarraa birrii 20 fudhaa, barattootarraa birrii 10 fudhaa jechuu danda'a. Maalla dandeettii kan faluu nama sun irratti hundaa'e gatii wal caalchisuu danda'a. Sarviziin wal fakkaataa ta'e irratti piraasii garuu piraasii wal caaluu irra kaa'uu danda'a. Kun hamma kan faluu nama irratti hundaa'e tokkoon tokkoon namaatiif gatii garaagaraati yookiin immoo gabaa garaagaraa irratti. Fakkeenyaaf Finfinnee keessa namoonni jiran sooressa dhiyoo yaade piroodaaktii sun Finfinnee keessatti gatii ol ka'aadha. Dhaqee magaalaa xinnoo wayiitti immoo namoonni jiran iyyee jira dhiyoo yaade gatii gadaanaadhaan dhiyeessa yoo ta'e piroodaaktii wal fakkaatu gatii garaagaraatiin dhiyeessaa jedhu. Bakkee wanta akkasii price discrimination jedhama jechuudha. Single price'iin gatii wal fakkaataadha inni dhiyeessudha. Price discrimination hin qabu piroodaaktii wal fakkaataa ta'e gatii wal caaluun yeroo dhiyeessu price discrimination jedhama jechuudha. Short run equilibrium alaalu imperfect competition market profit maximizing price set by the demand in the supply force of the market and the firm determine only the profit maximizing quantity. Kun akkuma dura jenne perfect competitive market keessatti piraasiin kan murtaa'u dimaandoo inda sappilaayi maarkettiitiinidha malee firmiin ofiisaa piraasii murteessuu hin danda'u. Firmiin garuu kan inni murteessu profit maximizing quantity quantity of output isaa qofa murteessa firmiin. As keessatti pure monopolii keessatti garuu in pure monopolii market both profit maximizing P and QR set by firmiis. Firmiin hirmatu piraasii murteesseet quantity of output isaa murteessaa jechuudha. So two decision variable jedhama jechuudha. Yeroo quantity of output isaa kana yeroo murteessu yookiin immoo equilibrium yeroo murteessu pure monopolii approach lama jira. Total approach fi marginal approach jechuudha. Total approach jechuun insis approach the profit maximizing unit of output is defined as the level of output where positive difference between total revenue and total cost is maximum. Or negative difference between total revenue and total cost is minimum. Bakkatti garaagarummaan yookiin difference total revenue fi total cost gidduu guddaa ta'etti total approach an jennu kanadha jechuudha. Egaa perfect competitive keessatti ilaalle irra kana total approach jechuun giraafiidhuma isaa yoo ilaallet fageenyi total revenue fi total cost gidduu positive ta'ee guddaadha yoo ta'e pointiin sun point equilibrium jechuudha. Yookiin immoo negative yoo ta'e immoo egaa profitiidha kan jedhamu riibinuun koostii irra caaluu qaba. Riibinuu maayinas koostiin keenya poozitiiva ta'etti maksimamiidha yoo ta'e point of equilibriumiidha jechuudha. Yookiin immoo riibinuu maayinas koostiin keenya negatiiva yoo ta'e immoo loosiidha. Loosiin sun garuu minimum ta'u qaba negatiiva taanaan. So bakkeetti yeroo loosii ta'us immoo total riibinuu maayinas total koostiin keenya difireensiin isaa minimum yeroo ta'utti equilibriumiirra jiranna jechuudha. Bifa kanaan kan ilaallu. Giraafiin kun egaa total revenue kunooti total cost kunooti bakkatti fageenyi total revenue fi total cost gidduu maksimum kan ta'e iddoo kanatti. So pointii kanarratti profitiidha jechuudha. Profitii guddaan kan argamu yookiin immoo equilibrium pointiin equilibrium quantity of output'iin iddoo kana jechuudha. Qixxee kanarraan bakkatti fageenyi total cost fi total revenue kun gidduu jiru guddaa ta'etti positive difference isa bakkatti maksimum ta'e kanatti point of equilibrium quantity of output hin keenya asidha jechuudha. So profitiin isa maksimum ta'usadha. Inni gadii kun immoo giraafiin kun profitiidha. So iddoo kanarratti profitiin dhufe maksimum irra ga'a jechuudha. Bakkatti positive difference bituun total revenue fi total cost maksimum ta'e kanarratti profitiin dhufe maksimum isa irra ga'a jechuudha. So walumaa galatti quantity of output maksimum kan ta'u pointii kanarratti dha kun.
lands AA and BBR parallel and their slopes are equal. Thus, slope of total revenue, which means marginal revenue, and slope of total cost, which means marginal cost, are equal as a tangent. So, learning AA, kuni, tangent to total cost and total revenue. Total revenue of tangent line can take A and kun, P, total cost of tangent can take BB and kuni, parallel line. Ida. Parallel line is a chun is looping sani. Will get a rachur. Gal parallel line, you line in lamero parallelitos, looping sour get a nera. So, docanarat is looping juro, is looping total revenue, marginal revenue. Docanaratimo is looping total cost, marginal cost. Ida. So, jarilama will get a rachu marginal revenue, marginal cost, will get a rachur. Kanafu, bagaculibrimirati. Case in Jalkaba, positive total approaching kuni, total revenue, total cost to get to positive difference, bakati maximum de kuni, equilibrium point again, jarachura, bakati, positive difference in total cost of total revenue, get to maximum de equilibrium point, kunar gamerati, marginal cost in more, get a marginal revenue, rachu. Nilamaka marginal approach in more, it is derived from total approach, marginal revenue, will get a marginal cost city. And slope of marginal cost is greater than slope of marginal revenue, which means marginal cost is increasing. Proof is that kuni marginal allu. In marginal approach, two conditions must be fulfilled. The profit maximizing condition of marginal revenue called the marginal cost, and the marginal cost is increasing. Ega marginal approach ke case. Condition ila majra inni condition in jalkaba marginal revenue walkita marginal cost in jaruda inni lama pammo slope of marginal cost is greater than slope of marginal revenue an jaruda chura okinma marginal cost is increasing saru kana chura asit profit ni total revenue minus total cost ira kon be kamara profit in kon kam maximum to derivative in profit, yokin mo slope in profit, zero zero to. So derivative of profit with respect to quantity, work at zero. Na. So derivative of total revenue with respect to Q minus total cost, zero derivative one more derivative of total cost minus with respect to Q equal to zero. Na. So derivative of total revenue, marginal revenue, derivative of total cost in marginal cost ira, equal to zero. Can I do marginal revenue equal to marginal cost? Ira. First condition in Kanacho. Just prove gochara. Second condition in more slope of marginal cost is greater than slope of marginal revenue kanjanu. Second derivative of profit with respect to quantity is less than zero. Janekana. So second derivative of profit means second derivative of total revenue with respect to Q minus second derivative of total cost with respect to Q. Second derivative is a junior. Allama derivative gona chun. Total revenue kun first derivative ro to marginal revenue vera total cost ni mo jalka bai derivative ro to marginal cost ro. Kana jachun total revenue allama derivative go ta jachun first derivative marginal revenue ra total cost ni allama derivative ta chun mo first derivative marginal cost ira chura. So derivative marginal revenue minus derivative marginal cost ni. So derivative of marginal revenue is slope of marginal revenue minus derivative of marginal cost is slope of marginal cost. Slope of marginal revenue minus slope of marginal cost is less than zero. Slope of marginal revenue less than slope of marginal cost. Which means slope of marginal cost is chala. So slope of marginal cost is greater than slope of marginal revenue. Bakakana significant leota radiabitani laura. Walumakalati concept of derivative. Profit total revenue minus total cost and jerukan derivative gone marginal revenue will get a marginal cost to use first condition here can irradiate second derivative is a rogonmo second condition you can achieve gone allomagalati marginal approach in first condition is a marginal revenue will get a marginal cost second condition in some slope of marginal cost is greater than slope of marginal revenue can jeruachu point equilibrium here gachu so as a graphic and a ratti point in equilibrium is a kanjaro gachubi first condition in marginal cost work in the marginal revenue can tever one kuna point in kun egal kum marginal cost ira marginal revenue nimo kunoti pakati marginal cost marginal revenue work at a point in ikuni first condition again natural
asirratti hundaa'uudhaani. Second condition immoo maal jedha? Slope of marginal cost is greater than slope of marginal revenue. So marginal cost increasing ta'uu qaba jechuudha. Asiin asii amma gadi dhufu kanatti marginal cost decreasingidha. Kanaa ol asii olii immoo marginal cost increasingidha. So maal goona bakkatti marginal revenue marginal cost wal keessa ta'e kanarratti equilibrium quantity arganna iddoo kana. Asumaan ol amma demand curveetti deemneetiniin equilibrium prices arganna jechuudha. Short run irratti possibility sadiitu jira. Monopolistic firmiin tokko positive profit ta'uu danda'a, negative profit ta'uu danda'a, normal profit ta'uu danda'a. Positive profit kan argatu price is greater than average cost at equilibrium yoo ta'edha. Point equilibrium irratti pricing greater than average cost yoo ta'edha jechuudha. So gaafii kana olaan equilibrium quantity iddoo kana point kana pricing immoo kunuun xiqqee kana. Egaa pointii ikilibireemii kanarratti average costiin greater than price ta'emoo average cost less than price ta'emoo hin jiru. Price average cost waliin baalansi gochuudhaan achi eegoonudha jechuudha. Kanaafu as keessatti pointii ikilibireemii kana kan cross godhu average costiin iddoo kanarrattidha. Kan pointii ikilibireemii kana keessaa bahu kun average costiin akkanatti dhufa. Giraafii U-shape kana qaba. So pointii ikilibireemii kana kan cross godhu asirrattidha waan ta'eefi average costiin keenya pointii ikilibireemii kan cross godhu iddoo kanarratti waan ta'eef average costiin bakka kanaa jechuudha. Piraasiin garuu iddoo kana. Kanaafuu piraasiin average costii caalee jira. So eeriyaan piraasii fi average costii gidduu jiru kun eeriyaa piroofiitii isaati jechuudha. Kanaafuu positive piroofiitii qaba jechuudha. Negative piroofiitii immoo kan qabaatu piraasiis leessaan average cost at ikilibireem yoo ta'edha. As keessattis pointiin ikilibireem kuwaantitiin keenya kunoo bakkan diimaadhaan isinitti agarsiisu kanadha. Piraasiin keenya immoo kunooti piin iddoo kanadha. Abireeji koostiin garuu sarara ikilibireem kuwaantitii kana sarara kana kan kiroos godhu asii olee sarara ikilibireem kuwaantitii kana kan kiroos godhu abireeji koostiin keenya pointii bii kanarrattidha. So average costiin qixxee bii kanaa yeroo dhabnu asirra oola. Piraasiin garuu gara gadiirra jira. Average costiitu piraasii caalee jechuudha. So piraasiis leessan average costii waan ta'eef luus godha jechuudha. Eeriyaas gidduu kana eeriyaaf luusiidha jechuudha. Monopolisti luus. Anittaan immoo zero economic profit yookiin normal profit. Inni kun immoo piraasii walqixa average costii yoo ta'e equilibrium irratti piraasii walqixa average costii yoo ta'e normal profit jedhamaa jira. Kun iddoo kanarratti pointii. Kanarratti kunooti piraasiin isa sumarra jira. Abireeji koostiinis immoo asumarra jira. Pointii ikilibireemii kana pointii ikilibireem kuwaantitii kana kan kiroos godhu abireeji koostiin pointiidhuma piraasii irratti jira. Kanaafuu piraasii walqixa abireeji koostii waan ta'eef normaal piroofiitii argata jechuudha. Egaa monopolistik paawarii loong raan ikilibireemii akkasumallee gosoota piraas diskiriimineeshinii viidiyoo paartii irratti kan laallu ta'a. Warra chaanalii kana ammaa sabiskiraayibiin godhin jirtan sabiskiraayib godha. Chaapter 6 kana paartii 2 isaammoo viidiyootti taanuun asumarratti isiniif gadhiisa asuma jalaa argattu itti fuftanii ilaaluu dandeessu jechuudha. Waan waliin turtaniif galatoomaa nagaan tura.